Koottaa koottaa yaa dubartoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taataa. Dhaloota dhufuuf abbaa taarikaa ta'uudhaaf biqiltuun nuti har'a dhaabne ijoollee biqiltuun nuti har'a dhaabne wanni nuti har'aan tana dhaloota keenyaaf jennee lafa keenya boru ganama dhaloota keenya isii fayyaddu agarreetti gammaduun keenyaaf han qabdu. Namni har'a rafe, namni har'aan tana abbaa ilmoo tahee rafe, namni har'aan tana humna dargaggummaa ta qabu bira rafe, borutti sheena'uunsaa, borutti tuffatamuunsaa, boru namaa gad ta'uunsaa hafan qabdu. Kanaaf wanni nuti ceenuuf, wanni lallabnuuf, wanni iyyinuuf kanaaf. Kanaaf ijoollee teenya haa tattaafannu, haa fuuldura deemnu isiniin jechuun barbaada. Dur dubartiin addunyaa tanarratti addunyaan tun guutuun dubartiidhaaf miidhaa iddoo adda addaa qabdi. Isliminnaan dhuftee miidhaa san keessaa isin baaste. Isliminnaan dhuftee sii fi dhiirtiinis wal qixa. Kheyrii hojjettu ni argatta. Hamtuu hojjettu ni qixaaxamta. Waa hunda keessa wal qixaatis khey jabaadhu muddii hidhadhu shari'aan siin jette. Wantoota sitti ulfaatu kan adda addaa hunda sirraa dhiiste. Ati dubartiidha. Dubartiin haadha dhiiraati. Haadha gootaati. Haadha ulamaa'iidhaati. Haadha ilmaati. Haadha intalaati. Oomishtuu dhalootaati. Dubartii jechuun nisful mujtama hawaasa jiru kana keessaa walqinni tokko isaanii yookaan isiniitu irraa olii. Addunyaa tanarratti wanni jiru mirga dubartootaa mirga dubartootaatiif baay'ata. Akkasiin mirgi dubartootaa kun waraabeessi kun maaliif akka yuusaa jennaan anaaf deemaa jedhe. Yuusin sidilli mirga dubartootaa jedhanii yuusan kun meebii siif deemataa dura. Dubartiin hijaaba uffadhaa isiniin jechuu shari'aan islaamaa isiniin jette bareedaa deemaa mana taa'aa dubartii kabajaatti godhuudha, ulfinatti godhuudha. Akkuma argitetti dubartii karaarra gaffacaa dhiira wajji wal qixa isinii gayya'a bakka hunda keessatti hirmaadha. Dabree dabree dubartii akkamitti itti fayyadama warri dhiyaa akka meeshaa takka godha shari'aan islaamaa san diddiduuf meeshaa. Mee akkamitti akka meeshaa godhan waan kana isiniif haima. Dubartiin irra hedduu biiroolee adda addaa keessa shari'aan islaamaa hooggansa bakka hooggansa gurguddaa kana dubartiin irratti hin hirmaatinii jedha. Eenyu yaadeeti ni beektaa isaanumaa yaadeeti. Shari'aan islaamaa dubartiin irra hedduu ala deemuurra deemtee ala fagaattee dalaguurra bakka adda addaatiin dhukkooytee galuurra mana waqarna fi buyuutikunna mana taa'urra isinii wayyaa. Raahaatu qaama keessaniif irra bareeda jireenyuma keessanii fi huyya. Duuba mee seenaa takka isiniif haa himu. Namtittii takka maqaa isii dagadheen jira. Warra Ingiliz biyya Ingiliz jaamtu tana UK biyya warra UKti. Nama akkaan garaa laafu. Bareedina lookoo leeymaan fakkaatu ta'a bareedina faranjoota keessa. Bareedinuma isii kanaan hey hey jedhanii osuma akkana jala harka tumanii fi gizee isii dhufees namni hundi harka beekee baluu minaamin jedhutti gara biyyoota Afrikaa kana keessa deemtee laalte hiree harkattee miskiinota hedduu rakkatan laaltee garaan isii dadhabe. Kanarraa eegalee maal godhuu eegalte miskiina gargaaruu eegalte dhaaba gargaarsaa tokko dhaabde. Addunyaan guutuun harka dhooyteef shubbisteef maaliif ni beekta wanni isaan harka dhawaniif ni bareeddi duuba. Bareedina waan qabduuf harka dhawaniif shubbisaniif. Boodarra waltajjiilee gurguddaa istaadiyama gaggeeffamu kana gaggeessee waan namni sadaqatu walitti qabdee Afrikaa tana fiddee miskiina kana asitti takka asirra firra raffiste takka akkana qabattee deemte takka miskiinota kana 50 70 100 walitti qabattee jidduu ciisti footoo hojii kaati sagantaalee gurguddaa biyyoota Afrikaa kana keessa gaggeessiti. Addunyaan guutuun badhaasa Nobel Prize hunda kennaniif badhaasa nagayaa badhaasa gammachuudhaa adda addaa hunda kennaniif namtittii tanaaf mucoo tanaaf. Sagantaalee adda addaa waan gaggeessituuf jireenya isii keessatti akkam akka taatu taate waldooma gaggeessitu kana keessa dhiiraas kanuma jirtu kanaa wajjin usteetuma akkanuma fayyadamaa deemti malee ilmoo dhaluu hin dandeessu. Maaliif? Heerumuus hin dandeessu. Maaliif? Sagantaa gurguddoo irratti hirmaatte ma jaarsaa hojii jiraachuu hin dhaqqabdu. Hedduu sagantaa gurguddoo gaggeessitii istaadiyooma gurguddoo irra sagantaa dhaabbattee gaggeessitii garaafaa godhattee garaa akka dhiibdee achi dhaabbatte ayi protokoola balleessan ta'u. Yoo heerumte protokoola balleessan ta'u jaanii. Ayaati saniifuu akkanuma jiraadhu jaaniini namni hundi bakka bareedinuma isiitiif haala wajjuma kanuma deemtuma wajjin akkanuma jiraachaa umriin isii dhume duba. Hoggaa gara umrii 40 kana gaggaragalte salaamtaallee hin jirtu duba eessaa deemta namni siin jiru yaa rabbi suma garne dubartii taatee gara umriin 40 achi garagallaan ayya guddoo uma siin jantu eessaa deemta namni siin jiru hin jiru. Namni karaa irratti si dubbisu qommo hin jiru siin jaa. Amma osoo jettuu umriin si waggaa 60 ta'e wanti ta'e. Badhaasa adda addaan irratti wali qabdee daraadarte akkamitti asirratti. Warri isii badhaasu kun wooma isiif yaadan seeti isiin. Boodarra guyyaa tokko istaadiyooma magaalaa biyya sanii guddaa Manchester United istaadiyooma guddaa kanarra wali qabaniit biyyi guutuun addunyaan guutuun Afrikaarra Ameerikaarra biyya hundarraa dhufanii istaadiyooma kana gubbaa dhaabbatanii arraan tana geggeessa obboleettii teenyaaf goonaa jira. Maaliif umriin isii 60 ta'e asii achi tajaajiluu hin dandeessu hojii keessaa ba'uu qabdi bakka tana gadhiisuu qabdi waan ta'eef geggeessa maal jedhaniin xoorataa soorama maal soorama ba'uu qabdii jedhanii baasan duuba hojii keessaa. Waltajjii kanarra gammachuusiiti jedhanii badhaasa isiin daraaddarte hunda fidanii kaayanii faarsanii addunyaan guutuun faarsite hojii gaarii hojjechaa turte jedhanii isiidhaaf carraa kennan. Hin turre badhuma tana carraa kennaniif utee dubbatte duuba. Akkuma Maayikool fudhatteen booche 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 osoo diddee maaluma dubbachuu deemte jedhanii eegan addunyaan guutuun. Khaatimaa hojii tiyyaa tana naa gootanii miti jette. Dhumatte hojiin tiyya jette. Garuu jette guyyaa har'aan tanaa booda isin hundi nan beeytanii hin beekaati. Sheenaan tiyya dhaloonni na boodaatti isa haa hubatu jette. Faranjii fir mataa qullaa hudduu qullaa dhaabbatti. Sheenaan tiyya wanni akkaan na sheena isa addunyaa irratti osoon jaarsa tokko qabadhee gad taa'ee mana kiyya keessa hojiin dalage san hunda dhabee ilmoo takka dhalee hin irra fadhaate. Silaan ilmoo takka dhalee. Har'a akka isin dirree irra na dhiiftanii na biraa galuu deemtan kanas silaa ilmi kiyya waa na biraan galuu jette jiru. Akkuma isin jette sanii boochee galtee guyyaa san booda miidiyaan isii dubbatu hin jiru namni isii yaadatee hin jiru yoo fedhan mana dullootaa jedhaniiti bakka dulloota qoqqoshora wali guuranii nama dulloome wanni waggaa wali qabe wanni kasi fokkatu hin jiru dachii tanarra. Nama dulloome qofa hafuulli isaa wali shushubame qofa fuudhanii ganda sanitti darbanii achi nyaata kannaniif irra. Addunyaa tanarra wali ka dulloota wali qabamee fokkatu hin jiru. Bakka takka akka wali qaban. Shari'aan Islaamaa oomee teenya tanatti asaa deeminu. Yoggaa intalti takka heeruma geesse kanna. Idaa ra'aytum man tardawna diinahu fazawwijuuhu. Nama diin isaa beektan yoo argitan kannaaf nun jette shari'aan Islaamaa. Bultii jajjabeessite dargaggoota fuudhaa jechuu irratti xiyyeeffatte. Intalti takka geenyaan haa heerumtu jechuu irratti xiyyeeffatte. Hoggaa heerumte ilmoo dhalti. Isii bareedduu kana gurbaa bareedaa dhufee fuudha. Hafuula bareedu bareedaa ijoolleen babbareedduu wajjin jireenya bareedaa jiraatan. Ala gabbaanii baalagummaan ganda fasaaduu kun kun hin jiru. Nama harkitee wajjin deemtee fayyadamuun hin jiru. Mana isii teesseet hoggaan fi mana isii qabatte ollaa isii afooshaa jaarratti. Bar jiruu teessan tan ofirratti hin beektan barsi yaa'oon kan. Afooshaa jaarratti. Jaartii abaluuti janganna kana keessatti dardarrin dubbisu. Ijji deemtuu hundi kajeeltu. Jaartii abaluuti kabaja qabdi ilmoo isii luusifattee mana isii teessee abbaa manaa isiitii wajjin jiru bareedaa jiraachaa gabbaatu dalagattee galtee deebitee maal gooti ilmoo san guddifatti. Hoggaanii fi fuulli isii kun bareedaan dardarrin malallaalu kun illeen irraa gabbu'e. Isteeppii tamit dabarte. Micoon lookoon tun bar intala tiyya tanaan boonaa deemte laal. Micoo tana wajjin magaalaa dhayxi intala sii harka qabattee. Mucaa isiitii fi ijoollee gamaa gamanaan kaattee hostee hojii deemti. Haadha abaluuti jedhan ilmaan ollaa kanaa ni kabaja. Ilmaan ollaa kanaa ni kabaja. Haadha ilmaan kanaati jechuudhaaf kabajaan isii akkuma gaafa dubaraa sana irrallee. Dardara birattis kabajaan isii akkuma gaafa dubaraa sana hin gadi hin buutu. Hoggaanii fi ilma intala tana kannatte gurbaa kana kannatte intalti tun ni deessi. Hoggaa deesse ijoolleelee isiin deessee fi hiriyaa isii biratti ayya guddoo abaluuti jedhan dullattiin fuulli qosharaa turilleen arrallee kabajaa isii yoo isiin bakka feete dheet ayya guddoo abaluuti bar si kabaja. Atillee ijoolleen xixiqqoon tun ayya guddoo teenya yoo ifiin is ati hin nyaanne hin nyaatan dhufu. Osuma kabajaan ta'e hoggu takka gadi hin buune guyyaa fuula rabbii deemtallee fuudhanii qabrii si geessan namni dilli bahe ayya guddoo abaluuti jedhanii. Akkasuma akkasii miti. Qadiriin ummaa teenyaa gad ni bu'a. Hoggu takka osoo gadi hin buune akkasumaan dheexitu. Kabaja akkanaa tanaatutu tanarraa fuudhanii tikki godhan jarri. Qushaashuma takka godhan. Qushaasha jechuun waan tokko hoggaa hanga sii fayyadu irraa fayyadamtee hanga sii fayyada. Amma nama tokko hojjetaa tokko bar mana keessaaf yoo barbaadde dullattii takka laaltee mana fidattee hojjettuu ni godhattaati. Ni godhattaa? Maaliif ni beektaa? Nama tokko hanguma fuulli isaa bareedu humni isaa jabduu qofatti fayyadamtee yoo isiin nama guddaa taate firraa gaa nama keetii miti deem jettaan. As booda nama guddaa hojjettuu ni godhataa namni? Eessa dheeyxi haame? Gari dheeyxu hin jiru. Nama guddaa hoggaa taate booda. Hanga isiin humna qabdu qofa si fayyadamuu jechuudha. Yoo mootummaa keessa hojjettees bootaa feetee hojjettees ayi mootummaa keessaan hojjechuu jira ilmoon dhalu warra jiru argita hedduu isaanii. Istaayila Awurooppaa hordofuudhaaf waan adda addaa isaanii ta'u argita. Ayi irra hedduu warra achi keessa hojjetu abbaa manaatti hojii kan jiraanne argita. Obboleessoo gara biyyaa hojjerra mee ilaalaa bee. Gara mi gara biyyaa hojjerra. Kana jechuun shari'aan Islaamaa jechuun kabajaa isin gooti jechuudha. Dhiyeenya kana ayi dubartii fi dhiirtiinis bakka akkuma harkanitti haa jiraatan waan jiru. Kanaatutu guutee biyyuma silaa Awurooppaa amma UK tanaa fi biyyoota Ameerikaa kanaaf kana keessatti dubartoonni dhiirti akkuma garteetti akkuma bakkuma argitetti akka nama mana fincaanii fayyadamutti bakkuma argitetti karaa irrattis qabaniitu bakkuma gargarii wajjin ilmi kun ilma kiyya jechuu namni beeku hin jiru. Intalti tun tiyya jechuu namni beeku hin jiru. Bakka tanuma biyyaati kanumatti. Jaartii hojii mana jirta. Yoo ilaalte uummatuma biyya teenya keessaa hoo gariin duruu akkas ta'edha. Akkamitti jiraatan jiruu keessan kan jiraanne ni beekta ammaati. Ilmoo manaa qabdu tana haati haati hatta dhiiroo abbaan isaa sani moo sanii hanga shakkitu takka. Kanuma hojii jirru kadhamoo kaani. Jireenya fokkota jireenya Islaamaa kan ta'e. Kan isaan jiraatan dura. Jireenya abbaan mana mucaan kun dhiiroo kiyya moo kiyya miti. Jireenya ilmi dhiiroo abbaan inni kun abbaa kiyyaa yoo hayyoon tiyya beekte malee ani abbaa kiyyaa fi kaan ta'uu isaa addan beeku jiru. Jireenya akkanaati. Jireenya salphataa akkanaa kana keessa kan jiraanneef isliminnaa keenya ittiin boonaa jiraachuun nurra jiraata. Ittiin gammadaa jiraachuun nurra jiraata. Hundaa ol mataa ittiin ol qabannee nu boonsite jennee beeknee jiraachuutu nurra jiraata. Jireenya fokkotaa akkanaa jiraachuu irra. Ati abbaa kee shakkii ni qabda amma? Abbaan kee abaluu ta'uu shakkii ni qabda? Wallaahi siin jaa warra biyya teenyaa keessaa kana keessa ani hin beeku gaa abbaan kiyya ummaan tiyya isumeetti ani hin beeku warra jiru jira. Shakkummaan akkanaallee naannoo keenya kana ni jirti. Waan akkanaa hundaa jira. Addunyaa irra namni bocolamee bocolamee ilaa haddii kanaa jira. Kanaaf dhiyeenya kana dubartoonni akkumatti gabbaanii magaalaa keessa deeman wallaalan biyya Ingiliz tana keessa. Akkumatti gabbaanii magaalaa keessa deeman. Taaskii tokko kanuma taaskii tokko bakka adiidha bakka akkanumatti fuudheetuma micoota akkasii fi isiin taaskii seentee magaalaa tanaan dhaqeette fuudheetuma akka harka godhu malee gadi hin dhiisu. Rakkatan dubartoonni. Dirjitiin takka firaa rakkoo tana laalteeti taaskii dubartoota malee nama biraan fuune. Kan shifeerrisiitis dubartoota kan dhiirtii takka illee taaskii san keessa seenuu hin dandeenye dirjitiin takka dhaabbatte. Dirjitii tan namni warafaa dhaabbatee taaskuma san eeggachuuf taas didee. Dubartoonni kuma jiru warafaan asirraa ilaa milqiyamaa dhaabbata. Taaskii san malee biraan feenu jaani. Rakkatan jechuun lubbuun asi galteef. Furmaata taateef taaskiin dhufte tun. Taaskii takka kalara addaa godhanii ta dubartootaa qofa godhanii. Ilaa haddii kana shari'aa irraa mayxee rakkatu jirti addunyaa. Mee biyya takka ta'a irra hedduun nama parsantiin 90 ol biyya san keessatti kiristaanaa keessatti hin baradhe yuunivarsiitii yeroon baradhu. Biyya teenya keessa amma manni barnoota dubartoota qofaa kan mootummaa ni jira. Barnoota ammayyaa barsiisu. Walaayituma tanaas dabuub kana keessa rakkatanii dhiiraa fi dubartoonni akka itti wajjin baratan dhabanii rakkatanii akkumatti ijoollee hojii barsiisan manni barnoota ammayyaa akkumatti barsiisan dadhabanii firraa dubartootaaf manni kophaa godhamu jedhanii akka sammuu nagaatiin dhiiraa fi dubartiinis barachuu qabdu jedhanii bakka shari'aata dursanitti deemanii dubartoonni mana kophaa baratti. Sin ajaa'ibu mana kophaa mana barnoota dubartii dhiirti takka keessan seen hattaa barsiistuun keessan seen ani barsiisaan barsiistuu malee kun banameet mana barnoota kanaatiin biyya musliimni tokko hin jirre keessatti arge. Gamana dachaa jiran jechuudha. Falli hin jiru jechuudha. Tanaaf shari'aa tana rabbiin isiniin boonse ittiin boonaa qabadhaa isiniin jechuun barbaada. Itti gammadaa jiraadhaa. Jireenya orjinaala jiraachuu jirraa beekaa jiraadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhaamsi kiyya lamaffaadhaa kanneen har'aan tana ijoollee teenyaa fi shamarran keenyaaf dhaamuu fadhu. Jireenya jiraattan kana keessatti ka bultii qabdanis tahee ka ganaa bultiif hawwitanis rabbi bultii bareedduu isiniif haa kennu. Bultii bareedduu rabbi isin haa badhaasu. Nama akka isin jaallattaniiti hojii rabbi isin haa jiraachisu. Nama hojii jiraachuun hin malle hojii osoo hin ta'in nama hojii jiraachuun malu hojii rabbi isin haa jiraachisu. Nama jaallattan ka isin jaallatu hojii rabbi isin haa jiraachisu. Waggaa hojii jiraattan garuu waggaa hojii jiraattan jiruu akkam mi'attanii jirtan. Dubartoonni gariin waggaa gurbaan dhufee kaadhimaan gaafate haadha ni qabaa keettu jira. Ayi ayyuu haadha qabaateen fadhu. Dubartoonni gariin ayi obboleeyyan dubartootaa ni qabaa. Ayi ayyuu dubartoota yoo jiraatan ani hin barbaadu ta'etu jirti. Wanni kanaa immoo deebitee waan dalayde takka namni waan facaafate murataa waan jedhaniif jira. Jireenya keessan keessatti wantoota akkanaa sammuu keessaa baastanii bultii rabbiin ogaa dubbatu alkhabiithaatu lilkhabiithiin isiin qushaasha yaaddu waan fokkottuu yaaddu jireenya fokkotaa yaaddu fokkotuma rabbi kanaaf jira. Waxxayyibuuna lixxayyibaat isiin bareedduun qalbiin sii naziifaa saafiidha. Haadha gurbaatis kabajjee obboleeyyan isaatis kabajjee jireenyuma sanuu isaanirrattuu jannata gootee nagee uumtee jiraattu lixxayyibaat lixxayyibiina dhiira bareedduudhaaf jira. Rabbiin waliin barbaada. Nama oggaa wal fuudhu irra hedduu isaa kanuma takkee yoo ta'e malee wooma akka waliin waliin dhufatu wal fakkaattiin wal barbaaddi akkuma jaalsan dura. Ati if gadi hin buusin obboleettiiti. Irrina qaama keetirraa qabdu laaltee, irrina hamilee ta'e keessa qabdurraa laaltee, imala jireenya kee keessatti miskiinummaa fi dhaba qabdurraa laaltee if gadi hin buusin. Bakka ati qabattu yeroo hunda achi ta'uu qabatu. An gurbaan an heerumus akkanaati iji amma haadhu rabbiin kanuma akka ati yaaddeessan si kanatu. Abbaa manaa kiyyaa kana yoo abbaa manaa qabaattes abbaa manaa kiyyaa kana biyya tana keessaa tooppi dhiira jabaa jaan godhuun qaba jee lafaa ol ka'e rabbiin sanuma sii godhatu. Maatii isaa tana birattii fi maatii teenya birattis irra qaalii namaa ta'uu qabna jee lafaa ol ka'e irra qaalii namaa taatatu. Jireenya kee namaa naa jijjiiretteen eeggatiin ifii jijjiirtu. Ati ifii hargeessatti laaqaa namni sukkara siitti godhu hin jiru duba jireenya keetitti. Hargeessa godhee waan namni si fide loomiin nama gubdii mixuuxxoon xuuxxoon guyyoo kana ni nyaadhee si gubdi. Yoo sukkaraa hojii walitti hidhaate ispiraayitii ni mi'ooytu jiru. Wooma si dhufu hadhooytuu hunda dhangaggooytuu hunda sukkaratti hidheeti ispiraayit godhadhu. Mi'eessi. Mi'eessuu bari jireenya dura. Wanni ati irra namarra dalaydu immoo boru narra dalagama jechuu beeki. Bakki jireenya irraa jijjiiramu duraas waan ta'eef kana dubbadha jireenya hawaasaa keessatti. Waan na ajaa'ibe waan hin dubbisarraa. Haadha manaa takkaatutu ijoollee 5 qabdi. Ijoollee 5 qabdi gariin isii mana barnootaa deemuu geesse mucaan irraa dhumaa xiqqaan garuu mana barnootaa deemuu hin geenye. Amma guyyaa tokko ijoollee qo'achiisuudhaa fi Ijoollee qo'achiisuuf as yaamteeti kottaa qo'adhaa jettee daftaratti kannitee mee hojii manaa tarraan tanaattis dalagaa jettee gatteessifte akkasuma gootan isinis gatteessiftee qo'achiisti. Kana mucaan xiqqaanis anis qo'adhu malee jedhu qaraatii dhaqeen beeku mana barnootaatti hunda inni bara isaan daftaraa fi qalama qaban anis daftaraa fi qalama naa kannitan malee akkasuma ijoolleen jennaan isaas firraa qalamaa fi daftaratti kannan. Taa'ee jahataan innis ijoolleenis wayii barreessitii wayii katabdii innis taa'ee waa katabu seene. Siilii wayiiti siila akkanatti footoolee wayii kakaasa footoolee mana wayii mana jaara akkanatti karratti godhee minaamin godhee haati ijoollee qo'achiisaa osuma jirtu gisee as garagaltu waan inni barreesse sa'aatii yoo xiqqaa kiyya maal godhu jirta jennaaniin manaan jaaru jira jedhe. Ahaa mana jaaru jirta mee manni ati ijaarte kun maali jennaan maami kullaa mana hirribaa kiyya giseen guddadhee jeen. Hana naafi haadha mana kiyyaatiitu as bulaa jeen. Haadhuma manaatu beekatti beektu barsiin. Mucaa kana bara isin ijoollee kana xiqqoo jettaniitu rakkattanii bara xiqqaan hin jiru bara. Ani naafi haati mana kiyyaa as bulaa jeen. Bakki tun bakka meeshaa kaayannuu mana meeshaadhaati jeen. Bakki tun mana fincaanii keenyaa jeen. Bakki tun akkanaa jeen. Bakki tun karra guddoo nuti makiinaa fa'aa oliin naqannu karra teenyaa jeen. Giseen guddadhe. Jennaan inni haati jetteen karra tana cinaa manni xiqqaan jiru kun maalii jetteen duuba. Wanni xiqqoon asi goote tun maali jennaan mana kaayii jeen. Karra cinaa ka jiru kun mana kaayii jeen. Mana maaliiti jennaan ati gisee sanitti dulloomte mana kanaan si ijaarree. Karra cinaa jiru kana karra oliin seenan cinaa achi gad jiru san kun gaafa san ka keetii jeen. Jaalala isa jaalattuu fi akkatti isa jaallattu ilmoo irraa dhumaatis waan ta'eef onnee isaa ciccittu tanaaf yaadatteeti imimmaan osoo qabachuu hin danda'in dha'uun mucaa kiyya jetteen. Ifi mana bareedaa gurguddaa kana keessa galtanii ifi bootaa babbareedduu tana siif haati manaa kee godhattanii ana akkamitti hulaa xarafachinaa qooddee yaa mucaa kiyya jettee boochetu. Hayoommaa jeen namni guddaan achuma xarafa gala haa jeen. Maaliif jennaan kun akaakoon kiyyaa'u kun ammaa mooraa teenya keessatti akaakoon kiyyaa'u achuma cinaan galu jeen. Lakkaa isiin nama guddaadha achi haa galu jettee isii dubbattu dhage. Inni achuma haa bulu isii jettu. Hummanni mana abbaa guddaati namni guddaan asumaan mala jettee isii dubbattu dhage. Xiqqaadha jettee waa hunda bira dubbatte isiin. Isiidhaaf fuudhee bootaa san qoodeef duuba. Booche. Yeroo hedduu abbaan manaa isiidhaa hedduu qalbiin isii abbaa isaa kanatti gammadduu miti. Hedduu wal jaalatan haadha manaatii fi abbaa manaati. Gin isa ni jaallatti waa hunda ni gootiif ganama gisee gabboo koota isaa laalti waa hunda isaa gooti adda isaarra dhungattee gaggeessiti gin bakka abbaa manaa isii tana tajaajiluuf abbaa manaa jaarsa isii kana xiqqishoo qalbiin isaa cabxuudha yeroo hunda gammachuutti hin qabdu. Namni tokko gammachuutti hin qabne wanni gootu hin jiruuf marraa usanninis ture. Gisee hunda abbaan manaa kun gammadaa miti. Irra garti ijoolleenis ni beekti duuba. Gooma gartu kanaan guddatti ijoollee waan biraan qabdu. Amma guyyaa kaan amma lafuma ol kaatee tokko mucaan xiqqaan akkana jeen boochee abbaan manaan jiru bara. Boochee haatee darsa jaarsaa achirraa guurte duuba. Mana sana irraa guurte qabdaati. Mana jaarsaa guurtee mana siree isaanii kanarratti ol galchitee kottaa abbaa siree tanarra gali ati. Siree isaanii sana siree tanarra buli. Meeshaa isaanii qabata keessaa gagguurtee jaarsa meeshaa bar dudullattii fi kophee isaa ciccittuu fi jaakkataa isaa kan inni shuruuf kaa'u katakkaatu isiin irraan dhiqin kanaa fi kana hunda achi guurtee fi taanis irraa dheeyxee tolchitee fi firaasha kanarratti ol baaftee galgala abbaan manaa maashaallaa haadha mana kiyyaa jee adda isiirra dhungatee hoggaa mana ol seenu akkuma ol seenee rifate. Honoo jaarsaatti firaasha isaanii guddaa takkaatu mana kana seenee beeku bara jaarsi. Jaarsaa bakka tana gubbaa jira. Rifatee tuma baabii jee dubbisee gabbee maali maali jee gaafate. Ayi bar jijjiiree ayyaada kiyya jette. Abbaa keenya achi xarafa geessine ijoolleen teenya kami guddatti hin ta'u. Fi gammadeenis waan jiru wallaalee guyyaa kanarraa eegaltee huccuu isaa dhiixi waa hunda gootiif tajaajila ijoollee isii duratti ijoollee isii yaamtee hojii qabaattee tajaajilti qabdee shukkuumti nama guddaadha shukkuummaa fedha waa hunda gootiif tajaajila kannatiif maaltu isii gale mucaa xiqqaa kanarraa idaa uumaan arraan tana oomishadhe kanaan borutti dhufa ijoollee shamarran keenya seenaan arra isinii matan hin irraanfatina boru guyyaan bultii teessan jaarrattan irra hedduu ijoollee xiqqoon arku jira waan arra isinii maqaan hin irraanfattani hin irraanfatina namni mucoota akkaattu akka itti ollaa keenya gatiin sanyoo maaksanyoodha jetti afaan amaaraa karaa wal keessa lallaayitee dubbatti gatiin sanyoo maaksanyoodha jetti akkana jechuun gatiin isiniina salaasaadha jechuudha gatii waan isiniina dalaydee salaasuma argatta. Guyyaa tokko gurbaa tokkotu haadha manaa bareedduu takka fuudhe intala ana jette ganda keessatti laalee fuudhe mucaanis bareedaadha. Qabeenyaas qaban haadha manaatii fi abbaa manaa ijoollee akkaan babbareedde isaan lachuu wal fuudhan ogguma laalan walirra gizee hojii deeman waan hundarra waliin bareedan. Qabeenyaas qaban mana bareedaa gibbii bareedduu qaban kana guyyaa tokko isaanii lukkuu fi haniida kanaa fi har'a haadha manaa kiyyaa hojii waan shaa jette godhachuu qabna jedhanii nyaata bareedaa godhatanii isaan lamaan waliin taa'anii fuula keessa kan wallaalaa afaan walii kakkaayaa isaanii kana jechuu eegalu. Nyaata dura ol fuudhan kan akkan ol fuudhee isiif afaan kaa'u isiinis isaaf afaan kaa'u deemtu tokko akkana ol laale alarraa akkana ol laale gisee ol laalu isiin akkuma kana itti arge iyyuu isii jala kutee arge hoggaa iji isaanii waliin dhadhaabbattu yaa warra rabbi sadaqaa naa buusaa jeeru waan isaan nyaachuu deemanis argee jira namtichi yaa guyyaa meeqa waa takka nyaanne yaa waa takka nyaanne yaa wagguma takka naa kutaadhaa jee jennaan latuma lafaa jee aaree jira abbaan manaa latuma lafaa jeeti haadha manaatti kana ulaa qaqqabee qaxxituma dhaqee irra bu'e namticha habala xiffii ga'utti godhe deemu ta'ummaa nyaata nama balleessaa isinumaafuu akkatti biyya tana keessa jiraan wallaalee deemas jeen isaa ifiifuu beelti garaa uwwistee jirtu innis kabala mataa uwwiseeti booyaa ka'e ofirraa kute jiru. Jiruun tun takka gadii takka olii ji'a muraasa ani baatii amata tokko lama kana keessa osoo deemanii makiinaan isaan qabanis namaan garagaltee kasaaraan adda addaatis irra geessee liqiin namaa tarra jirtuu fi deeniin namaa hundirra baddee jiruun aliifit deebite ta isaanii tun dura. Intalti bareedduun bishaan fakkaattu isa jalatti huqqachuu eegalte. Wahuma nyaattuu fi wahuma abbaa manaa kanaa wajjin akkumatti ol deebisanii wal dubbisan dhaban. Amata muraasa booda. Amma boodarra firra akka ta'an dhabaniiti isii siiqee firraa ari'e. Biifuu deemee ala jiraachuu eegale kam ta'a karaarra deemee firraa karaarratti hafe biifuu. Kana guyyaa tokko tura keessa firraa warra isaanii galtee osoo jirtu mucaan tokko dhufee isii qaadhimate. Fuudhuun fadhaa jee adda baan faduraatti hojii. Mucaan tokko dhufee isii qaadhimate. Amma mucaan kun maashaallah makiinaas qaba manas bareedaa ijaaratee jira intala tana dhufuu warri isaanittis gammadanii kannaniif heerumte. Akka tasaa akkuma guyyaa dhiyoo san isaanii nyaata baafatee kana gattaa'u tokko alaa wallaale yaa warra rabbi waan nyaachuuf jirtan kanarraa xiqqoo naa kutaa haa jee. Jennaan lat lafaa jeetii waan san kannuufi fiyaale dhiisinaa kannaafi jettee irraa fuutee haatee gabbaatee kanniteef. Hoggaa gabbaatu nin kannaaf jettu jaarsa isii ka duraaniiti. Nyaata sanis itti kanniteetuma namni gaa dur hisaaba haala wal jaallatu kaa jireenya adda baase maaliin jeesii hima firra akka taatu wallaaltee imimmaan isii ijaaqattee waan itti kannitus itti kannitee firra ol garagaltee innis ka'ee kute. Tanuma imimmaan irraa hin qoorre tanaatu abbaa manaatti ol deebi'e. Maal isa haadha mana kiyyaa maal taatee jeen Maal taatee boochee ni boochee kadhataa hedduu sun makanneenaa fi maal taatee haadha mana kiyyaa jee gaafate. Bar gurbaan sadaqaa nu kadhate kun abbaa mana kiyyaa ture. Amma dura naa fi inni qabeenya hedduu hojii qabna ture. Jirus bareedduu hojii nyaachuu turre. Akkuma inni har'a dhufee nu kadhate kanatti kadhataan tokko gaafa san dhufee nu kadhatee deema sii jee inni gaafa san tumee ari'e. Har'a isaa akka namticha sanii dhufee kadhatu harkuun garaa na cabsee silaa gaafa san namticha san dha'uu baatee akkas ta'a jechuutu qalbii tiyya na cabsee jetteen. Inni illee imimmaan saaqatee seenaa kana dhaga'uu irraa gaddee yaada mana kiyyaa kadhataan guyyaa sana inni kasit dheessan bar anaahi jedhe. Ana kan inni gaafa sana akkasit dhee jiruun tun har'a kadhataa ta'eedhaaf boroo kadhataan ta'u namni ni rabbiin sun akkasin nan dhiifnee narraa jijjiiree jedhe. Kanaaf waan isin himuu fadhu rabbiin waan masaa'ila falaa tanhar. Nama tokko hawaa isin kadhate lolinaan irra jiraattaniidhaaf deemasi maal waa kadhachaa ooltan je'inaan ajaja nukkanne rabbiin dirqama hin je'inaan nuun je'e. Kanaaf jireenya keessan keessatti jireenya keessa keessa gara laafaa ta'aa jiraadha. Jecha bareedaa namaa deebisuu aadaa godhadha. Bakka irraa dhawaman hin beekan bakka hin taane hin dhawamina. Ijoollee manguddoo irraa abaarsa fuutu hin tahina. Intala bakka iyyuu namni ijatti cabsu hin tahin. Intala ija namaatii fi ija manguddootii fi ija kadhataatii fi hundaafuu rahmata gootu. Qabaattu kannitu dhabdu jecha bareedaa koflaa deebistuuf. Alkalimatu xayyibatu sadaqa jechi bareedaan sadaqaadha jedha. Kanaaf ollaa kee firaa fi yaalee kee hojii jiraattu. Kanaaf wanni ati akkaataan ati itti wajjin jiraachuu qabdu bifa kanaan ta'uu qaba jechuudha. Intala akka isinitti deetiin xumura. Intalti gariin kanuma bultii tana keessa jabduu waa hundattuu jaalalattis jabduu warra gurbaatiif bakka hin kennitu. Asirraa hidditti dhaabbate kun garuu ilaa ilmoo isii jala deemee isiillee booda lafa kuffisa. Intala akkamii atiif gaafadhu duuba. Har'a bar dubartiin haasa'u jira reedduu dhiifama naa godhaadha. Ati intala akkamii akkam ta'uuf karoorfattee jirta. Gurbaa tokkotu intala takka fuudhe bareedduudha maashaallaa lookoo maal fakkaattu fuudhee mana galfate haatiinis jaalattee fi akkuma mana galchaniin aruuzaas bahanii ganama kana ganama kana akkana ala kana gabbaateetuma fuula dhiqattee miilas dhiqattee teessee ilkee sookkatti. Ala kana qe'een tun badduudha firaashinnis akkuma jiru jira wanni hundi akkuma jiru jira haateen tolchitu uummata akka karaarraa fuudhu waan jaan hin beektu. Ala kana qe'ee tana haxaawanii tolfachuu minaamin hin beektu. Isa haadhaa fi mucaas walumaanuu dhibdatti dubbachuu mucoo tanaas bakka irraa fuudhes beekaa nama garii warrumaa irraa fuute faa laaltee sodaatta sodaate diris. Kana godhi jechuun inni itti ulfaate. Utarra firra akka godhu dhabeetii haadhaa wajjin akkam goonu sun mucoon waa takka hin gootu iji haadhaa wajjin mari'ate. Isiin aluma kana teessee sookkatti qe'ee tana taatuun haxooytu ummuma isaa tana haxaawa gizee hunda qe'ee hunda ummuma isaa tolcha gizee hunda ummuma isaa tolcha numa harka akka godhu wallaaleeti akkam goonu sun ummaa mucoo tana tiimuufis natti ulfaate jedhee gaafannaan akkana godhii akka isiin sirraa qaanfattu gizee nana haxaawu jiru hoottuuti isumaa ulaa dura teessu bakkuma isiin teessu san dhaqee anaa haxaawa gizee nan haxaawa hoottu jettee naati fidinaa sirra haxaawaa jiinarraa fuudhi hoggasan isiinis kaateeti dhiisaa isin lachuutu anaa isinirraa haxaawaa jettee ni hubatti akkasitti akkasaa goonuu hiyyi jedhanii walii galan. Amma ganamni gahee isiin akkuma aadaa isii dhagaarra teessee ilkee akkasaa jirti. Dhuftee haati qe'ee abaada kana haxaawaa eegalte qe'ee tana haxaawaa eegalte. Hayi ummi osoo nan jiru taa'u akkamitti fidi fidi jee dhaqee irraa qabee harka harkise. Hayi mucaa kiyya osoo nan jiru ati haxaawaa dhiisi naatu haxaawaa jettee naati. Amma wal qaban isaan lamaan teessee laalti isiin keessisoo akkataa. Laaltee laalteeti sajara namaa wal darartanii jetteen. Yookaan faraqa faraqaa maan godhanne boru isiin haa xooytu. Boru isiin haa xooytu ati arra haxaawii yaada jirti dhiyeessite waa hedduu jira if eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Waan isin irraa eeggamuttis naamusattis waa hundaanuu dubra keenya ka waa hundaan fuuldura deemee harkuu feena. Dhaamsa kiyya karraa dhumaa Irra hedduun dubartoota salaata irratti salaata irratti alisummaa jira. Islaamni salaataan malee salaatan ta'u. Kanaafuu salaata irrattis jabaadhaa, dhaamsa kiyya karraa dhumaati. Salaata salaatii salaata salaatii salaata salaatii salaata salaatii, wayyaa hongoo wayyaa khasaaraa naman salaanne. Salaata salaatii salaata salaatii salaata salaatii salaata salaatii, wayyaa hongoo wayyaa khasaaraa naman salaanne. Sagantaa kiyya irraa kan maratti raawwadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.